Okkoo dhufee naga nu gaafatee nu laalee deeme bara odoo isin achi teettan. Isaan lachuu waan akkas muddamsiisu hin beeku. Ana bara qarmaan fuutanii keessa na galchitan malee an qulqulluudhaa bara. Qulqulluudhaa. Ee tapha gizee muuziqaa Oromoon kun baname an akkanumaa miira keessa gala lafaa uttaala malee an qulqulluudhaa bar wama fuudhanii atillee jaalfatiin wanni akkasii lafa na rarraaftanii wallaalee bar. Ishi. Makiin ibsaa jala jirti wallaahi. Si jala jirti. Ni wallaahi. Guys, kijibina harbi jedha. Maaltu isin gahee himtan? Ee uummanni kun lafa lafa godha. Achi callistanii haasa'u hin caqasnu. Argaa jiraan asitti amma ismaa kee argaa ture. Biyaan yoo ni ችግር የለም caqastu soo irratti saalfattu jedheetuma callisee asuma kaa'ee taa'ee caqasaa jira. Mana gabbaa. Si galee maaltu achi dhaqee sin Atu wallaa sharrii qabda. Maal natti hin himtu? Aarsaa na barbaachisu kan falee icciitii anas baasee si himaa jira. Bara akkamitti natti hin himtu ati? Wajjin nyaattee dhugde. Callisnaan jedhan kun jalatti callisii argee jennaan callisnaan jedhan. Callisii ati callisii ati akka Akkanallee siin jedhan. Uummata koomentii jirtu bar dubbiin hin dhokattu bar yema san dhufanii makiin isa jala teettee achi koomentii barreessaa jirti. Okkoo dhufee naga nu gaafatee nu laalee deeme bar odoo isin achi teettan. Yaa Rabbi laalii dati. Mee maqaa namicha kanaa natti hin dhahinatin. Wallaahi ibsaa dhageeffadhu waan dhugaa takkasii himu. Hin dubbattu garuu makitti. Hayyee. Waan si taateef dubbataa malee osoo nama biraa taatee waan kana hin dubbadhu. Eshi. Dheengadda jechuudha. Ganama lafaa kaanee lafti ganamaa beeki. Ganama sa'aatii 7 galgala sa'aa 6 deemna jennee waliin murteeffanne naa bilbiltee galgala sa'aa 6 deemna Idriisiin dirqama arguu qabnaa naan jette. Jennaan hayaa ookee bakka eega ta'eetiin jedhe bareeda galgala sa'aatii 6 deemna jedhee. Yeroo nan jedhuun halkan keessa naannoo sa'aatii akkanaa kana jedheen. Okey jettee addaan deemne. Addaan deemnee rafnee kaanee sa'aatii 7tti sa'aatii 9 naa dawwalte. Sa'a 9 ganamaa jechuudha. Naa dawwalte naa dafaatee rabbii jedhii maaf nan kaasin maa nan kaasin maaliin jedheen. Galgala amma sa'a 9 yoo hagam deemnu asii achi deemuuf sa'a 1 nu gaafata achii as deemuuf sa'a 1 yoo hagam deemnu. Uff yaa rabbii kiyya attana gootaa iccirri bakana jette. Makkuush maal taate rabbii jedhiiti jechuun galgala amma nu bira amma ganama sa'a 9 bar galgala sa'a 9 osoo hin taane ganama sa'a 9 addaasiin raftee waan sa'aatiin deeme seeti. Hayyee. Bakka achuma lammuu okee jennee galgalti si'a shanarra dabu an deemu ijoon turre beeki. An deemuuf haa deemuuf hin turre. Si'a shanarra dawwalte. Si'a shanarra dawwalte bakka gisee asii kaanee waliin deemnu Idriis harka 10 20 wayii dawwalee jira. Isaan lachuu waan akkas muddamsiisu hin beeku. Ana bara qarmaan fuutanii keessa na galchitan malee an qulqulluudhaa bara. Qulqulluudhaa. Ee tapha gisee muuziqaa Oromoon kun baname an akkanumaa miira keessa gala lafaa uttaala malee an qulqulluudha bar wama fuudhanii atillee jaalfatiin wanni akkasii lafa na rarraaftanii wallaalee bar. Ishi. Makiin ibsaa jala jirti wallaahi si jala jirti. Ni wallaahi. Guys, kijibina harbi jedha. Maaltu isin gahee himtan? Ee uummanni kun lafa lafa godha. Achi callistanii haasa'u hin caqasnu. Argaa jiraan asitti amma ismaa kee argaa ture. Biyaan. Yoo inni kun ችግር የለም haa caqastuu soo irratti saalfattuu jedheetuma callisee asuma kaayee taa'ee caqasaa jira. Mana gabbaa. Si galee maaltu achi dhaqee siin. Ati wallaa sharrii qabda. Maal natti hin himtu? Aarsaa na barbaachisu kan falee icciitii anas baasee si himaa jira. Bara akkamitti natti hin himtu ati? Wajjin nyaattee dhugde. Callisnaan jedhan kun jalatti callisii argee jennaan callisnaan jedhe. Callisii ati callisii ati akka Akkanallee siin jedhan. Uummata koomentii jirtu bar dubbiin hin dhokattu bar yema san dhufanii makiin isa jala teettee achi koomentii barreessaa jirti. Amma kana bakka haganuma wal gurgurannaa. Ibsaa qoy. Fageenya yookaan ammoo distaansii gara makiitiif gara kiyya qabdu mee naaf himi. Isuma dhugaa addaan baasi. Eenyu gisee akkana ilaaltu? Fuula irraa gisee akkana ilaaltu eenyu waan dhugaa dubbatu sitti fakkaata? Eenyu waan dhugaan si jaalatu sitti fakkaata? Eenyutu osoo waa balleesse waa ati balleessite obsa sii qabu sitti obsa akka sii qabu sitti fakkaata? Mee inuma himi mee jedhi mee tan. Dhugaa irra dal teessoo irraa namaa ka'i dhugaa irraa namaa hin ka'in. Dhugaa tana inuma jala sararee jedhi. Waan sin jedhu jaalfadiiloon illee as jira. Haa jiraatu kan rakkoo waan mee nyaasaa jirra inni haa jiraatu rakkoo hin qabu kan makii irraa kan makii dhiise dubbii dhiise Tokko icciitii ta'e akkan icciitii. waan kana gaafattanii of sharbanii as jiru. Anama Fakkeenyaaf hin jedhe jaalfadiiloon baraan fakkeenya no akkana na laaltee fakkeenyumaaf akkana laaltee eenyutu akka obsa qabu eenyutu osoo waan takka badanii waan san irra obsuu danda'a eenyutu gorsuu danda'a bakka hin jiraa miti akka ilaalcha kan keetiitti si gaafadheera. Fiqir ija kan kee argaan jiru barri mastaawotiin kun ija kan kee dhoksee maal taate? Beekee dhoofadheera. Tokko wayiitu na dheesse. Gin ammoo gizee makii argite bar irraa fudhattee lafa kaattee itti haasofta gizee kiyyaa ija uffatta akkasii waan akkasiiti jira. Ay har'a nama waliin bu'e saniif iji tun akka hin eegu. Saniif kana Waan akkasiiti jira. Sanuma malee waan biraatiif miti siifii miti. Gin laal yeroo isiin dhufte ijarraa fudhattee itti haasoftee amma akkana godhattee haasofnaan akka walitti hin dallan. An bara amma ati nama akkas jetta malee ani isin lachuu yuuree fi tana wayita seene jechuu nama waa'ee keessan haasa'u naan na lolaa ture harkaan ture dhugaa uummata kana gaafadhu yoo na waraabamee gadhiisu. Ati shimee eenyutu iyyuu nama waan inni si gaafadhe kana naa deebisi nan dagachiisiin Namni maaliif waa'ee keessan akka abbadii akka takka haasa'u I don't know miqqanyaa keessan illee agartan nama isin yaadullee nama badaallee agartanii jirtanii irraa waa barataa namni in isiniyyuu deemtanii silaa wanni bali malee Guys, tap tap godha. Atamma mee eenyu siin jedha barna shimee. Baguma laayifii dabarsaa laayifii galtanii akka isin galtan keessanillee kanallee isin amanne hizbiin kunillee isin amanu laayifii godhaa galtan. Maasha Allah. Bareeda. Een indaayiddakkam. Biyaans yooma ofii ka deemtanillee ta'e bakka kanaa kana yoo ka deemuu barbaaddan dhugaa. Kana booda Abiyyi osoo dhufee dhiyootu sinne malee dhaqneen san siraan. Macarrashaa. Tokko Abiyyi mootummaan Itoophiyaa yoo yoo deemuu barbaaddan faa jechuu barbaaddan inni jaalfadiroo tamakaakireen waliin mari'annee Kun afaan gootanii bara ammaa dheengadda isin markaba gubbaan nu caffarsiise. Isin kaleessa asitti baaroon hin hafne maaliin hin hafne. Kalaas taphannee gurgurtoomni yeroo ni agarsiisa bara. Hundaa taate jechuun waan markaba gubbaa sana amma easy kuni waan xiqqishuudha easy nagar si galee waan akkasii xiqqoo sana amma asitti jechuudha. Free like transport no bishaan achi ba'uuf nasa achi baataas deebita katamaa keessa kanneen jechuun nasaadha firiidha si galee. So keessan ammoo qaalii kan ta'e babbareeda bakka guddaa hin jiraami kasan caalu minaamin ka kanaa olii faa isin goona faa bittin maal addunyaan isin irratti hin baane addunyaan isin faa hin jenne qilee haaseentu si galee. Kanaaf yoo waan akkasii gootan nutti waan bareedaa naaf caalfanii roo waan goone goone shaabittin isin goona biyaans waan biraatii miti nuun ammoo isin galee isin amma wayitachi deemtan maqaa keenya biyaans 10 natti ergan minaamin amma waa meeqa laxxafanii ibsaa akkana akkana Maayyaa minaamin amma mucaan sun waa itti himaa ture yaa ka isin Osoo galee nuti bultii qabaachuu baanne osoo nuti isinii walii dhiyaachuu baanne yookaan ammoo bultii qabaachuu baanne singilima kama nama kamii irraa iyyuu firii taane viidiyoon sun akka nu waraabamne beektaati. Akkanatti hin qawwatamu dhugaa. Mikniyaatum Ikkoo yaa hojjaan. Waan xixiqqoo Hin qabu akkanaa qabu viidiyoon sun maal qabata? Oromoon walitti fiduu irra addaan hiikutti ariifatti. Tassee dhugaa keeti. Addaan hiikuun salphaadha Oromoodha. Silaa hagas hin ulfaatu jechuudha. Ati akkasitti yaaduu qabdaa bara. Biyaansi isinillee እናንተ isinillee akkasuma waliin laaqamuun sun sirrii miti si galee. እንደዛ malaqlaq sirrii miti. Balleessitan bakka badii qabdan isiniin jedhu. Rakkoon hin jiru isin Akka sanitti mee haga ilaaltetti eenyutu badii qabattee ilaala? Eh? Eenyu badii qabattee ilaala? Maal atillee akkana Dhuguma jettu iyyuu ana walumaan akkana qolloftee dhadhaabataa jirtu. Aan akkasii qollofuun biyya maal inni beekta? Akkasii qollofuun biyya maal inni beekta? Akkasitti isa qabuun kan koosuun jechuun. Dubartiin Oromoo jabduu yookaan ammoo xankaarraa akkam akka taate haa arguudhaaf itti agarsiisee bara. Qabuun kiyya sun amma fakkeenyaaf osoo namni tokkoon wal dhufee wal loleeti akkana qabadhaa jechuudha, akkana qucee isaa kan. Sun ammoo akkana qabuun kiyya dubartiin Oromoo jagna akkam akka taate jechuudha. Nama akkam akka taane nu haa arguu fi eenyummaa keenya itti agarsiisuudhaaf boruuf akka waan hin jenneef malee waan birootiif miti bar. Akkamitti yaadda waan san isin dhugaa rabbii? Maa bakka agarsiistu wallaalte jaalfadhiyoo manatti hin qabdu yoo akkas ta'e min rakkoo qaba. Maal godhuu qaba miskiinticha kenna, maal godhuu qaba? Ormi kun akka nuun daffarre dhiiraa miti. Agarsiisa san agartee agarsiisa san kabajamaa si jala gad jedhee inni illee fedhimaa walitti himtanii keessaa waliin dubbattanii sii qaba rakkoon hin jiru yoo lafaan kas ga'ullee ta'e. Maali beektaadhaan amma sun maali beektaa? Fakkeenyaaf ormi nama dafarti. Dubartii miti dhiirri isaaniitu, dhiiraa miti dubartiin isaaniitu jajjabaadha. Uummata Oromoo san. Laala isin silaa single taatanii Maal taate qoy, maal taate? Maal kophaa ta'e? keessan taatanii. Maal taate? Een Maal ta'e? Jaalfatiiroo na dhukkuba. Mata na dhukkuba.